namni bultii namaatti galu baay'ee rakkoo guddaadha. Bultii namaatti galu baay'ee wallahi baay'ee nama jibbisiisa. Utuu namni yaani fakkeenyaaf bultii namaa yookaan bultii ofii qabu bultii namaa intinii jedhu bultii namaa dhaqee rabbashee jedhu baay'ee rakkoodha. Kaleessas viidiyoo nama bira baay'een keenya malee haasa'een ture waa'ee jara hunduu biyya naati jechuudha. Innaa haddas jechuudha viidiyoo gadhiiftetti jechuudha. Inni amma sammuun isaantinii jedheera jechuudha. Kun bultii jaraa diiguudhaaf waan hojjetame jechuudha. Waan ittiin intinii jedhame jechuudha. Jara addaan baafnee yoo jenne malee aaran galfannu kan jedhame. Bultii namaa keessa hadaraa hin galina. Wallaahi bultii namaa keessa namni galee jedhu booddee bultiin isaas diigamaadhaan jedha. Kanaafuu bultii namaa keessa akkuma hin galinaa isiniin jedha. Akka yaani hammuma natti dhaga'amin dubbadha. Wallaahi baay'ee natti dhaga'amin jedha. Bakka isin isa yoomiin sirreeffadhee fayyifadhee intinii jedha jettee cinqamtee inni bakka takka sammuu isaa likkii hin jiru jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaadhaa jirtu hordoftoota kabajamtoota daawwattoota kan koo nagaa keessanii jajjabaattu alhamdulillahi rabbil alamin nagaa kan kooti. Waa'eedhuma kaleessa irraa dubbadheen ture. Angaruu bakka yaanii gizeen assabu waa'ee bultii qalbii miti. Bultii namaa kanatti maaliif bultii namaa diiguudha namni kun cinqama. Namni waan akkasiillee yaada akkasii bultii abaluu diigee yookaan abaluu sana kan taasifadheen jiraadha jettanii yaaddan kan yoo jiraattanillee yoomuu ammas jarri waliin hin jiraatiin bultiidhuma nama tokko fakkeenyuma isinii kaasa jechuudha. Bultuma nama tokko sinitti tolee yaani akka jarri wal kabajan akka jarri wal jaallatan akka namni bultii jaraa jaallatu kana intinii jettanii qannaatanii akka bultii namaatti hin galle isiniin jedha. Kan kee hireen kan keenya jechuudha. Rabbiin bira jira jechuudha. Kan bultiin qabnes jechuudha. Akkuma sana bultii bareedaa argatee jiraachuun hin mala. Kanaafuu bultii namaati. Bultii ofii gara fuulduraatii jedhamee kan bultii siichi jaabatu jechuudha. Kan bultii ofii gara fuulduraatii jedhee bultii namaa eeggachuu qaba, kabajuufii qaba, waliin jaallachuufii qaba. Yoo nu nama tokko jaallannee rabbiif jecha jaallannee jenne jechuudha. Nuufis jiruun kan keenya bultiin keenya kaati keenya teenyi keenya hundi isaayyuu nuuf tola jechuudha. Hadhaas duniyaa qofatti miti jechuudha. Khayrii yoo yaadne jennee akiraattillee bakka rabbiin hinuma namaaf tolchaa akiraattillee ittiin fayyadamama jechuudha. Yoo asitti khayrii hojjennee jenne innaa amma bultiin akkamitti hawwamu sun jechuudha. Hadha akka hin taane abbaan manaa sammuu dhabee isiin hadha bakka mucattiin kaleessa hidhamtee jette jechuudha. Yoo isin hidhaadhaa baate ittuu kana caalaa wanti hundinuu nutti jabaata jechuudha. Takkayyee biyya qayyarraa kan isi fudhadheen deema jettee shaantaa gisee isin qajeelchite kaatu jechuudha. Biyyeen jechuudha. Amma bakka inni immoo bakka sammuu isaa likkii hin jiru jechuudha. Gaa rabbiin haa fayyisu jechuudha malee wanti godhamu hin jiru. Rabbiin dawaa isaa haa buusu. Yaani akkuma amantaa keenyaatiin kadhannaa fi rabbiin dawaa isaa haa buusu. Rabbiin isaa warra bultii jaraa diiguudhaa jedhus rabbiin irraa haa deebisu. Nama bultii namaa diiguus immoo rabbiin haa qajeelchu. Boraanis akkuma kanan taa'aminaamini jechuu sammuu isaanii keessa itti dhufee sodaan rabbiin sodaachuu itti dhufee bakka waan akkasii sammuu keessatti yaadanii jechuudha. Nama bakka waan akkanaarra deebi'an rabbiin haa godhu. Nama hammuma danda'aniin du'aa gochuudhaaf malee nama baaruunis maal jechuunis hin ta'u. Garuu wallaahi baay'ee na azzansiisanii jira. Yoo viidiyoo jiraa kan dhageessanu taatan jechuudha. Warri Amaarinyaa dhaggeessanu tokko viidiyoon jiraa bakka yaani baay'ee nama hundatu jara jaallatas nama hundatu daawwata jechuudha. Oromoo kiristaana yaani musliimii yaani
kan afaan Amaarinyaa qofa dubbatu qofaa miti kan ilaalu jechuudha. Nuti Oromoon keenya nama danuudha jechuudha. Kan jara gisee hunda hordofu jechuudha. Baay'ee bakka jarnis kabajaa namaaf qabu. Namatti tolu jechuudha bakka karaa ijoollee nama tokko bakka hin taaneen dhaabbatan jechuudha. Kanaaf namatti tolu. Warri jiruu namaa baxabatan wallaahi of eeggatanii baay'ee namatti tola isiniin jedha. Rabbiin wallaahi egaa erga sila walitti fidee jedhee rabbiin akkuma nama ilmoo jaraa waliin illee hojjechiifatan ilmoo jaraa waliin illee dhiifama waliin guddifatan rabbiin haa godhu. Garuu maaliif akka kana cakkanu maal jedhee manni zabannammaa kun maal keessa jira yaa rabbi wallaahi na sodaachisa. Akka kana walitti cakkananii namni waan hin taane bakka amma mucichi erga gaafa siin akka shittootiin fiddeetti na hixuuti jechuudha. Sammuusaa xabalee geeffames maal ta'us likkiitti deebi'uu dadhabeen jedha. Hunda jaraa waliin baqa takka faafi jedha hubiyyeedhaan takka faafi jedha takka hubiyyee jedha wantuma jedhu hin beeku. Fudheen deema jennaan immoo akkumti isaa waan isin biyya biraa isa dhiiftee biyya biraa ammoo biyya harabaatti deebi'uudhaa jettise. Biyya harabaatti hin deebiin biyya namaa hin dhaqiin atoo achitti dadhabdee dhufte ananyutti dhiiftee dhufte jedha. Ammoo takka jedhee maaliif sifte faafii jedhee itti jechuudha. Maaliif sifte faafii jedhee itti ammoo takka jedhee hubiyyee ansi malee maaliin qaba ananyuu nan qaba eenyutti na dhiiftee deemuuf si dhiisee deemuuf miti ijoollee keenya fudhannee walumaan iyyi bakka deemnaa takka qayyarree hangate mataan kan keetis likkiitis deebi'ee taragaaggoftee jetti. Ammoo eessatti na dhiifte isiinitti akkana jettee sossobdee bakka fuutee deemuudhaan tinii jettee ijoollee irraa wajjin jechuun ijoollee lammanii wajjin. Inni ammoo hin deemtu utuun ilaalu siddatii hin deemtu biyya namaa hin deemtu jedha ammoo wallaahi baay'ee na azinsisa wallaahi musliima kan ta'es kan yaani akkuma amantaa keessanii kanaan yoo viidiyoon kan gogan isin bira ga'e rabbiin kadhadhaa fi akka rabbiin isas fayyisee bultii jaraa hanga addunyaarra jiraatanitu waliin jiraatanu ijoollee waliin guddifatanu du'aayi godhaaf isiniin jedha. Baay'ee nama azzansiisa wallaahi baay'ee nama azzansiisa wallaahi warri waan akkasii yaadan hadaraa rabbumaaf jecha waan akkasiitti hin galinaa. Wallaahi namni nama diigu booddee hinuma diigaman isiniin jedha. Na gisee namaa immoo akka tokko ta'eera. Wanta maal jechuudha durii gaafa du'ame yoo asitti khayrii hojjette yoo sharrii hojjettes jechuudha gaafa du'ame hojii ofiitiin wal ga'ama jedha. Garuu immoo maal jechuudha asuma irratti yoo khayrii hojjettes akkuma khayrii hojjettutti jechuudha. Khayriin kan inni itti hojjettu kun utuma sirraa beekamu utuma inni jedhamuyyee gaafa qanii kan ga'e deemtaa jechuudha. Inni ammoo jechuudha warri sharrii hojjete asuma irratti irraa kaffalamuu jammara jechuudha. Utuma qabrii hin gahiin utuu hin duhiin duuniuma irratti irraa kaffalamuu jammara jechuudha. Kanaafuu waan akkanaa namni qalbii waan akkanaa yaaddamu jechuudha. Abaluun kun bultiin isaa bareedaadha. Hankoo maaliif akkana ta'uu didi yookaan kan kun taasifadha jedhamee kan yaadu yoo jiraate jechuudha. Yoo jiraate dhaamsa isinii dhaamaara jechuudha. Akkuma waan akkasiirraa of eegaa of qoxxobaa wallaahi yoo jireenya bareedaa hamma jiraannu rabbumatu beeka addunyaa kanarra jechuudha. Hamma jiraannu irratti immoo khayrii hojjennee utuu addunyaarra gallee utuu namni nu jaallatu utuu maal jedhu utuu khayrii hojjennu utuu addunyaarra gallee baay'ee bareedaadhaan isiniin jedha. Innaa bultii namaatti hin galinaa. Bultiin namaa baay'ee rakkoodha. Namni bultii namaa diiga bultiin isaas hin diigama. Yoo khayrii hojjetan khayriidhuma sana namaa deebi'a addunyaa irratti asittis si kabachiisa. Yoo immoo sharrii hojjette sharruma sanatu namaa deebi'a. Bultii namaa hin diiginaa isiniin jedha. Yaa Rabbi jedha ofii keessan immoo yaa Rabbi bultii bareedaa nuuf kenni kan hin qabne jechuudha. Kan qabdan immoo yaa Rabbi waliin gammachuudhaan jaalalaan kabajaan waliin nu jiraachisi waliin nu teessisi nu tursiisi jedha du'aayi kadhadhaa isiniin jedha. Wanti rabbiin dadhaben jiru rabbiin
kaatimaa keenyaa tolchuu addunyaa irrattis nama hojii khayrii hojjetee gaafallee qaniin keenya ga'e namni du'a hin oolu dhaqu gara isaa dhaqullee rabbiin waa taasisu nama waan hin taane hojjetee fuula isaa dhaqu rabbiin nu taasisu khayrii nu hojjechiisu jedha. Akkasii wanta akkanaa kuni baay'ee ulfaata wallaahi natti dhagahameetuma erga yoomiiti jechuudha erga yoomiiti gara ji'a ja'aatii ol jechuudha erga jarri waan kana jammaranii ol hinuma ilaalaa gisee hunda gisee jarri bu'annan bu'a gisee jarri kolfannan kolfa jechuudha gisee tokko gisee hojii fixee akkanaa yaani fakkeenyaaf bicuu si aara galfachuudhaan gadi taa'ee silaa gadi naman taa'u miti achumaan keessa miidiyaa indinii Itoophiyaa keessa gala khalaas narraa dhufa jechuudha gisee hundayyuu bakka akka ixammoo ani immoo bakka yoo namni kaffaame wajjin kaffaama waan maal akka ta'e beeku nama beekeefis miti la isan beekus ta'e isan hin beeknes ta'e namni yoo dhukkubsate wajjiniin bakka boo'icha qabu yaa rabbi jedha bakka indinii yoo namni gammades na gammachiisa yoo namni kaffaames na kaffaa jechuudha. Innaa kanaafuu namumti dingatuma kanumti viidiyoon kan kun itti dhaqee jedhe jechuudha. Yoo dingata dhageessanii waan akkasii yaada dadhabaa yaada duddubbatti deebi'aa dudubbataa fa'aa qabaattanii jettanii irraa viidiyoo kana yookaan gorsa isiniif ta'a jechuudha maa kan isiniif waraabaa jira. Waa hin bultii qalbii miti jedha. Bultii wallaahi maalin jedha baay'ee ulfaataadha bakka namni fakkeenyaaf jechuudha kanaan gisee biyya jiru keessa gisee bakka biyya keessa jiru jechuudha namni ka'ee ollaadha haati manaa fi abbaan manaa yoo ka'ee wal lola jechuudha jarri keenya gisee dhaqanii araarsanu jechuudha utuma badiisaas arganuu utuma badiisii arganuu hundayyuu jechuudha masalaa gochuudha jechuudha. Sobanii bakka akkanaa miti akkasii utuma yookaanis balleessitee jette wanti tokko badii cimaa wayii balleessitee jette lakki akkasii miti walumatti namni yookaan sinnaquudhaaf minaamni jedhanii jechuudha fakkeenyumaaf innaa intinii jedhu jechuudha walitti araarsu jechuudha. Bultii sobamee walitti araarfamu akka bultiin jalaa hin diigamneef akka wajjiniin galgala ga'amu fi utuma badii namni tokko badii qabaachuun silaagaa namni tokko balleessu malee jechuudha walitti hin kaa'amu badii isaatu beekamu yoo haadha manaa ta'es yoo abbaa manaa ta'es badii isaatu beekamu beekaa dhiisaa kun soba ta'a yookaan minaamni yoo haasaa namaarraa yookaan wama namni walitti naquudha fakkeenyaaf walumatti naquudha abaluu akkana ta'eera minaamni kan jedhuun jettee namaatiin wal lolamuu ta'e jechuudha. Soba wanti kun jedhame irraa dhowwamaa jechuudha. Innaa amma kanan jechuu barbaadu bultii namaa keessa galuun hin ta'u jechuu kan isin jedhe gaayaa yoo jarrillee waan hin taane wayii godhaa jiran karaa hin taane irra jiraatanii ittiin wal lolanii wanti sun ifa baay'inaan wal lolamillee sobamee walitti araarfamu malee nama hedduu lamaan galamee nama walitti hin naqamu nama karaa baasuudhaan hin cinqamu namni tokko mootummaa jarri nagaadhaan jiran namni tokko bultii jarri kun waliin jiraachuun qaban dhaqiitii hedduu lamaan galiitii baxabbaxee addaan baasii jechuun waan fakkaatu miti. Mee gaafa jarri addaan baanii jedhanii yaani yoo dhiira ta'e jechuudha isii fuuchuudhaaf moo abbaa irraa baasisee yaani ijoollee irraa abbaa baasisee isii fuuchuudhaaf moo maal akka ta'e naa galuu didee fakkeenyaaf ilaa ofuma irraa kaasinaasa ana ta'u abbaa manaa kan koo tii wajjin kabajaan jaalalaa waliin jiraata namni tokko jechuudha yaani ati abbaa manaa keetiitii wajjin jara kana addaan baasii abbaa manaa kan kee abbaa manaa sitii wajjin waliin jiraachuu hin qabdu waliin jiraachuu qaban jarri sun jedhee amma fakkeenyaan nama tokko ka'ee natti bite jechuudha. Mee abbaan natti bite suni ana fuuchuudhaaf moo jireenyuma kan keenya addaan nu baaseetuma bakka taa'ee gammadee addaan baasee jedhee akka sheexanaa taa'ee gammadee jiraachuudha. Kana gaafii natti ta'e ana wallaahi laazim. Na akkasii
Subscribe, like, share naa godhaa. Na jajjabeessaa. Viidiyoon kun waa tokko ilaalamaan jiru subscribe godhamaa hin jiru. Maali adaraa? Adaraa kun waan nagaa isa kaanuu guyyaadhumaan itti deema gara ol deemaan jedha. Kumaan nagaan jedha utuu Ramadaan kun hin qabamini. Kumaan nagaa kuma tokko naa guutaa. Sheeriis naa godhaa, laayikis naa godhaa. Koomeentiin banamuu deemu kuma isaan barree inshallah isa sinan sirreessaa. Na jajjabeessaa isiniin jedha. Yoo isin na jajjabeessitanii jettan haasaa qunna garaa waan ta'e waan tokko waan keessaa qunna garaa fudhatamu tokko isinii fideetanii asirratti dubbadha jechuudha. Bakka itti yaani kolfinu bakka intini jennu qofa oolurra nama waan tokko gisee gorsa waan tokko namaa kennus jajjabeessanii biraa gorsa kan ta'u fudhatanii kan hin taaneef immoo dhiisuu bareedaadhaan jedha. Nu bakka ishqii qabu bakka wakkabaa qabu qofa jaallannaa. Bakka akkanaa ragaa jedhee waan tokko namaaf intini jedhu ibsu kana baay'een jaallannu gaaya anaa miti jara intini iyyuu yaani jaruma nama guddaa karaa rabbii waan argayyuu nama barsiisu hin hordofnu. Kanaafuu bootaa qunna garri jiru ooluu bareedaadhaan isiniin jedha. Na jajjabeessaa, laayikii, sheerii, sabskraayibii naa godhaa. Kuma tokko naa guutaan isiniin jedha. Inni akkasii rabbiin egaa waan jabaate hundumaa nuuf haa sirreessu. Nama jallatu rabbiin nuuf haa qajeelchu jedha. Innaa qorri kunis akkamii qorri kun ba'aa jira ammallee qorri Ramadaan nu maashaallah qorra keessa jedhanii gisee sanallee Ramadaan keessa nama hin dadhabsiisu namni qorra akka kanaa yoo ta'e hojiinis nama hin dadhabsiisu bareedaadhaan jedha. Inshaallah rabbiin egaa nama achi ga'e nagaadhaan soomu rabbiin nu haa taasisu rabbiin giidoo nuuf haa kennu hojii jaraas rabbiin nu haa dandeessisu jedha. Jajjabaadhaa isiniin jedha. እና ቪዲዮ እንትኒ ወይም ቆያ ስሪ ወራ ባመሲ wantichis namni tokko irraa gorsa fudhata viidiyoochas yaani viidiyoo gorsa yaani gorsa karma bultiitti horatan naamni jechuudha. Inshaallah isiniifan waraaban isiniin jedha. Akkasii isiniin nagaa dhimti. Inna irraa of eegaa isiniin jedha. Bultii namaa diigura irraa of eegaa. Bultii namaa keessa bahaan isiniin jedha warri bultii namaa diiguudhaan tini jettan. Assalaamu alaikum.